tu amatin kesani akka isheen amma sinitti muu ka'u taate akka dubartii kana of ajjeestu moo maal gootu? Haati abbaa manaa keessanii osoo akkana sin gootee waan akkasii sinirraa hin geessee aariidhaan kaatanii akka dubartiin kun of ajjeeste sanuu deessee osoo jirtu warri ishee gaafachuudhaaf eebbisuudhaaf osoo dhufaa jiranii isheen immoo mana keessatti of ajjeestee of fannistee jechuudha. Yeroo isaan dhufanii mucaa isaanii deesseetti eebbisuu dhufanii gammaduu dhufan ture. Garuu intalli isaanii duutee jirti. Reeffa ishee fudhatanii galanii jechuudha warri ishee. Kanammoo kan irraan gahe sababa eenyudha? Haadha gurbaa jechuudha. Haadha gurbaati. Isinoo too waan akkasii isin mudate, amaatiin akkasii isin mudatteeti maal gootu? Aga dhuma na dhaggeeffadha. Nagaan isiniif haa ta'u. Kabajamtoota, hordoftoota, fayyoo, jaalala akkam jirtu? Nagaa keessanii an baay'ee nagaa koo galata waaqa haa ta'u. Egaa yeroo baay'ee jechuudha amaatiin rakkistuudha. Amaatiin maalidha? Amaatiin diina araati tiina kan jedhamus jira jechuudha. Hundamti baay'ee amaatonni gaggaarii ta'anis jiru. Amaatonni hin dubbannes jiru. Amaatiin hundumasaa cal jettu jirti. Amaatiin ilma ishii qofa haasofsiistu jirti. Amaatiin immoo ilma dhoskitee haadha manaa sana intala ilmi isaanii fuudhe qofa dhoskitee rakkistu, arrabsitu, maal gootu? Boqonnaa dhowwitus jirti jechuudha. Gosa baay'ee jira. Gosoota amaatii baay'ee jira jechuudha. Isheen kun garuu isaan kana keessaa ishee intalli haati manaa ilma isaanii sababii isaaniitti deessee araasii dhiistee of fannistu taatee jirti jechuudha. Mee akkamitti hidhaa sinittan hima jechuudha. Tokko lamaan sinittan hima. Egaa jarri kun lamaanii wal jaallatanii, wal barbaadanii, fedhiidhuma isaaniitiin kan wal fuudhanii, wal faana jiraachuu eegalanii mucaa hangafaa dahanii. Mucaa hangafaa yeroo dahanii akka carraa ta'e mucaa isaanii, mucaan isaan dahanii dhibamaa ta'e jechuudha. Yeruma dhalatu kaasee dhibamaa ta'e jechuudha. Mucaan isaanii dhibamaa ta'e jala baqa. Yeroo akkana ta'u mucaanis manatti ol galee haatis immoo sababa mucaa sanaaf jettee hojii dhiistee manatti galte. Abbaa manaaf haati manaa walii galaniitu bakka mucaa dhukkubsataa kana namattis dhiisuu hin qabnu, atumti kunuunsi, amma guyyaan isaa gahe, yoo fayyee fayyee, yoo akkanuma itti fufes itti fufee jedhanii haadha manaaf abbaa manaa murteessanii isheen manatti deebitee guddisuudhaaf jechuudha. Mucaa sana gargaaruudhaaf fayyaa dhabee waan ta'eef jechuudha. Isa booda haati amaatiin jechuudha. Amaatiin yeroo dhuma sanarraa kaasteetu kan isheen haadha manaa ilma sana rakkisuutti kaate jechuudha. Ati abaaramtuudha. Zariin keessan abaaramaadha. Kanaaf mucaa dhukkubsataa deessee maleenu waan akkasii hin qabnu. Situ waan akkasii nutti fidee mucaa nagaa dahuu hin dandeenye ati jettee yerootti boqonnaa dhowwite jechuudha. Kanammoo inni hin beeku. Iddoo inni hin beeknettidha. Iddoo inni hin dhageenyettidha. Yeroo dhuftu akkanuma jettiin yeroo hundumaa ati abaaramtuu wayiti. Ati zariin keessan abaaramaadha. Mucaa dhukkubsataa deessee maal jettee yeroo baay'ee rakkiste jechuudha. Mee isinittaa agarsiisu dhugaa waaqaa. Isinuu mucaan keessan isin jalaa dhukkubsataa ta'ee namni immoo dhufee situ abaaramtuudha kanaan mucaa abaarsaa deessee yoo siin jedhe maaltu sitti dhagaa? Si jammar abaarsa mucaan dhalatu hin jiru. Kana akka carraa ta'e dhukkubni dhukkubsachuu danda'a, waan ta'e ta'uu danda'a, guyyaa wayii kuufee spinal cordiinsa miidhamuu danda'a, waan ta'e bakka hin beekamu yeroo dhalatu sammuunsaa tuqamee yeroo deessisanii waan ta'e ta'uu danda'a. Kana nature baqqa. Kana kanatti amanuu dandeessa malee mucaa abaarsaa waaqayyoon namaan kennu nama kamiif jechuudha. Abaarsiin dhalatu jechuudha. Isa booda akkas jettee rakkisti. Dubartiin kun yeroo dheeraa lammaffaa da'uudhaafis yoo yaalii gootu garuu dafee hin taanee fi haa ta'u malee yeroo muraasa waggaa muraasa booda immoo isheen dura daftee madawuu barbaadde hin taane waggaa muraasa booda kan biraa deesse jechuudha. Mucaa nagaa mucaa masirrii kan biraa deesse jechuudha. Isa booda warri ishii gammadanii fi
ورشي جمدني في الشورا سنو هاتي اماتين كومو امس يتشاشن هاسوف تو افاشرا كان بويو يتشا ابار ساتيشو امس يوكا مجات ديس الكوساتا تودن دا جتي كيك اشيكي تيرو افتو افتو كان جتي شو كان هندغرو ilmi himbeku by the way ilmi tasa himbeku nagar umase هاتي كو نجام هاسوف تيسا وانتو كوم بيكو تشيتي كانتو اي هنتلي سمو انتلي هاتي منا سمو كانا كانا نقول ان يتي هماتشو هندندي كانا كانا نراد افسي سيجاتشو هنجنة بودا سلام متا سادي سيكانا غمتشو راني ورشي ماتي شي نقفنا جراني هماتا غلغالة كانا نقفوتشو دا إسا بودا غلغالة كانا كانيسان نقفاني abba mana shiti wan barbaachisu hunduma akkanni fiduuf ittimte haatis sunu moguya sana dufte akkasaan ufanis barte mal faida qaba mucaa makeesa dukubsataasi ilaalu dufu jette amas samushi tuqtechu dwartin hu yero era ofsite wani rakkatte jechuura guya sana garu brother bundalde jeche sana جيتشر جي أمين سانا برادر بوندن دي أنا ما يومي تي كان با إدي ما يتي جيتشو تا كان ما يومي تي با إدي ما لالا غاتو دن ديسي مجاكي دن ديسي ساسي كنا مي دن ديسي وان ستي كنا مي دن ديسي و جنجرا چارتا نمني فهمو أكنا يرو سينجرون يرو باقي نمو تا كسيف كان تا ويو ججبنا وامي تي مفايي تي مفايي جابات غوانجرا غياتو كون فايتين فاي امبيغا مغياتي فاينا ارغامو داندا بازوي ويا ويم كاو داندا فين ان ندو ايون كا وان تي في انا كاكوتا كريستاناتي عبدين كوتا تمتو دوانو بولك يا سحين كا وان دي كوكو ستان كا مو واقيوتي اولميتي هم فاي وان دي في عبدي دان ايغات نمني كمو اتشو اما يودو اس هم غاف دوتو عبدي دوما ايغاتا اتشو ega amantin nama mu gara gara wante dubartin kone guya sana guya ti warishi matin shi she ebisu she ilalu ufan sanati e demde tu ofaniste tu amane kesati ofitti qollofte mucha arasi oso qabdu arasi iste baka samushi ti ol yerote umare sila arasi iste akamto ofaniste uga waka arasi iste ofaniste abba manashi gara saaboda gehe yoro bilbilu bilbilinko baaye dibate baka baaye yoro dibatu hoji ise galu daf muddame la qanalle fudate de metore la qanal nyaachu sin dendeñi garu ne monni safano jitani da qaramma nyaachu qaddama rakko maltu jira gana managabate miti jedane matok nyaachu isa boda garu gara manayi ro dufu baka already وانا مني شكا دوفي صداتا دوفي تايهيشو ورشي يرو دوفان غلغلا جيسا مردو داشو مردو جايبات تايهيشو ريفهم جاساني فراتاني غلان كانام يرو باقي باهي ركيسا داشو نامني بازوي غايلة كيسا تايهيشو راتوان هاسو بربادو غايلة كيسا تي غايلة ها اماناف ابامنا كيسا تي ماتين كيسا سيناني بورج اتانان gaylichi ittinfuf kumbe kamada gaylichi tasa ittinfufuchu hadi himborchi titanan abban himborcha oboloni ke sagalani wan masanti fakkatan godutana akkas godi achimbasi malite ishe mali fakkastate enima jani san ke sagalani aha asib achi hadutana gaylichi gaylana gahin argatu yu amma boda yiro da bodalle nagahin argatu akkan mate yotti fufelle yokan digum sadufa yokan qamahin rachu dufa yokan wanta te kunu yokan du akka kana dufa ichu gaila hada mana fa ba mana to goke sa 30% never him barbachu hada shite hada sate abba shite yosan fe isani tin barbadani mati barbadani wanta kotti yesatani mari sisatani ala ofisani ke sagalani marqo hindanda garu yoati banagote mo hinsenochu yoati banagote balbalake hinsen yoati manake banagote hinsen kana biro bae gaile digamu fiste badu fiste kuno du akasiti fiste kani yoro bae fidu mati bae rakisa uga mati man masani tauka akka kabajamati akka jalle tamaniti man masani tauka
mana gargaru datang mana masanya ti gargara mukau. Garu asim basi, acim basi, akal gole. Anisan tu mari si satanan. Innis warra safana mari atatanan. Ishenis warra shifana mari atitanan. Bahaya rakisata itu. Gawak bahaya tu korakisata itu. Yoruba ye cura. Dubartinis mati shifana mari atu garbadi. Warra irsamo fitu masani olan tumat an senu barbadu. Kasih dah, aku jeruai, aku berdiri sah aku olah tu mati filaluan de, ofit umah sani senu berbadu, ishen mo warri intalam mo, ofit umah si fit ishiti sensiste, marisisu wahar gehirmati sufa berbadu, kundo gogor lugawak hirundo macut, mana ke kesatii sifa bamana ke kufatu, yade jurundo mat umurat, wan makamil leyote sif isa kufatu mariate, umuratajut. Wansi kena mesti, wansi tidak mesti. Sib isap awak tu denda macuk awak tu, bacaok awak tu. Lukubas yote negas yote garis yote wansi tidak kena, wansi kena me. Sib isap awak ilal letak tu. Matiin ke dua berani sardi wantaani dua berani tu. Yote timat, yote nahir mata, yote nabar bada, yote nakota, yote mana ofisani ufani borcu hindanda. Uga biar kenyek ke sate robae gali. Kan diga mugaili kan negara mugaili roba ye balap kan satu lamu mati ofit tiga seni tu mati lecuk roba ye karawasa karashi karamali jadi mati tu diga olecuk mana ufani dua ti ye roba ye war irsa kunmu mana tifar ufani rebu faru berbadan jo kesu mabahani tu terkampir kasih faru pelatan jo kanafu gaile ofi tursi sudafi an dirkaman kabatu gaile ko tursi sudaf dirkaman kab enum tille ofi mana ko kesati yadaste ilalche wai mana ko ti na kenun danda an yor ittimade ko ta na gargara yadana kena na marisisa jedin ala malifakka si shen goto asimma shen basto achi hindanda anitu ofi ke cimu kabda kesatu dubartinimmo kesatu dubartina chu gaya gudah tak cukup abdi, offerat urkuk abdi, urat irsa bayar si resi. Baga malfakat yang beku aku mau umamat biaya kenya kesat di, urat irsa aku bayar hingjawa tu jadam, kerumun dasmati. Dan kerjai donke, urat imahin kamnes jo. Wain dua toko toko ti, gaya la sani kesat senut awat imahle hing kamnes jo, urat aisa jurt aningafa nille jo. Akas mau urat itu iye fatani. Siapa kastauk abdi? Malih tau gocuk abda, malih gocuk abda. Jangan jalan dia mani gosawasan itu. Ati garu kan orang dofuk abdi. Gaile ke situ abah cuk abah. Aka ifsal abah cuk abdi. Noi cuk abda. Bet aku nombor bacaus. Anaf situ umur cuk abah. Orang ke istanan kabajamani mana saniata ani. Wambar bacaus ugo if. Garu mana kenya kesa senani? Gaile kenya kesa olimma ku akan ammas undandaan. Ya cuni abda cuk. Anaf situ walfu emale animati ke seniti hinirumni. Mati ke sen hundati hinirumni ani. Anaf siku ofada. Bakati. Iftomna isa aman sifat cukabda. Saboda innis yada ke erga furate boda. Inilla sikabachi su jal kabachu. Sikabachi sa cukab. Kummanako kunada manako ti jachukab. Danga kan hindarbina jachukab. Jachu jal kabachu. Yo ati cimte. Lubartin kun amma. Osof ratti cimte tite. Oto duro ibsatte abba manashitti metetite. Yoro hunduma harmenge akas nanjeru. Bak akun mwana sambukuna ukusera. Ani kanin kana dandamat urra kan isaan akas nanjerani yu oso jette. Ofrat urku dandesi ture. Garu hinjen.